በኋላ ቀነስ ወንድም አለ፣ ወንድም አለ፣ ወንዳ ኦሮሚያ ክልል ያለ ነው። እባካችሁ ይሄን አሁን ወንድም አለ። እቺ ተመቸች። ወንድም አለ። እኔ የምላችሁ ስሙ፣ ወይንም ወደ ሀገር መልሳችኋለሁ። ወደ መጣችሁበት የሀገራችሁ ዘፈን እየዘፈናችሁ ወደ ሀገራችሁ ኧረ ይዣለሁ ወንድም አለ። ቁምጣ ነው የምልብሰው። ሱሪ ነው የምገዛው። ሱሪ እስኪ ምረጡ። ከዚህ ውስጥ የቱ ይሻላል? እቺ ያምራል። ቁምጣ ነው። እቺ ለካልሲ ጥቁር፣ እቺ ምርጥ ነች ካንተ ላይ። ወንድም አለ። እኔ ቁምጣ ነው የምፈልገው። ለካ እስኪ ግባ ነው። ወንድም አለ። እቺ ሰው የሚልክ እቺ ወንድም አለ። ሰው የሚልክስ ቀብረር ብዬ እወጣለሁ። ሰው የሚልክስ ስማ እስኪ፣ ይኸውና ከዚህ ሱሪ ላይ አትረብሽ። እስኪ የሰው ምን አይነት ሰው ነው? እሺ እሺ፣ አንተ እንዳልክ። ለኩስ ምን አይነት ሰው ናቸው? ግባና ለካ። እሺ ወንድም አለ። እሺ። አይደለም ጎንደርኛ ሙዚቃ ምቱ ባገርኛ፣ እስቲ ጨፍሩ ጎንደርኛ፣ ጎንደርኛ፣ ጎንደርኛ። አዲስ አይደለም ጎንደርኛ ሙዚቃ ምቱ ባገርኛ፣ እስቲ ጨፍሩ ጎንደርኛ፣ ጎንደርኛ፣ ጎንደርኛ። ወንድም አለ፣ ወንድም አለ። እዚህ ነው የምንቀምጠው። የሚጠጣ ነገር ነው። የሚጠጣ ነው የምንፈልገው። 8 ጃምቦ፣ 8 ጃምቦ፣ ለሱም 8። ዋጋውን አወቅ። 8 ከማለት በፊት ገንዘቡን በልብስ አንድ ጃምቦ። እኔም ጃምቦ። ለእኔ 2 ብር አለ። ለእኔ 2፣ 3፣ 3፣ 3። ሂሳቡን አወቅኩት። ወንድም አለም ቆየ። ኧረ ቀስ በሉ እንዴ! የት ነው የመጣችሁ? ከሰማይ ምድር። አንዱ 2። 2 አላልኩም እንዴ? በኋላ ይመጣል አለ አንዱ ጨርሶ። ውሃ አይደለም እኮ guys፣ ውሃ መሰለኝ። ለእኔም 2 ጨምርልኝ። እሺ ለእኔም ዛሬ ብዙ መጠጣት አለብኝ። ይጣፍጣል። ይሄ በጣም በጣም ይጣፍጣል። Arsii. Oo, akkami yoo? Fayyaa. Nagee wallahi fayyaa. Haajatamii si fide yaraa Kana kana fide yaa Dirreedawaa keessatti huccuu Afrikaa jaansan uffachuu ture duraan. Ee. Biyya kana keessatti Afrikaa waan jaamisan barbaadeetiin dabeemee huccuu Afrikaa san qabaate. Ajaa'ibaatiin sii qaban huccuu Afrikaa sana. Uffanni keenya Dirreedawaa keessatti waan akkasiisan ture. Asuma taa'uun na gargaare, anaa amma sii baasaati. Ayyaa. Ta ajaa'ibaatiin sii baasa. Ifi Afrikuma beedhamee Afrikaa miti. African dress. African dress. Dhiigaa saba Arsii. Ooy. Saba bilchii Oromiyaa akkamii jettiin deeman. Aboo, Oromiyaan akkuma rabshaan itti kuftee jirti wallahi, zamana kana hin beeknu. Kana miisa samiidhee ati baantu huccuun ati baantu ta'a. Eeywa. African dress hojaan kana. Kumaan hin jaaladhu kana naa baafte. Samijaan si hodha moo kokoo fi samijoo walirratti? Samisa koofiyaa walirratti nagaa sun barbaade. Sin qiyaasa dubalee achi bayaa. Sin qiyaasa. Akka ajaa'ibattiin si qiyaasanii. Samija ittamii samijaa fi kofoo maal koofiyyaa? Koofiyaa isaatii wajji. Jiraachuun lubbuutu siyaama. Wayrabiin si mutin wadabaan fuula namaa, wadabaan harka namaa. Hojjetee jiraachuun lubbuutu siyaama. Wayrabiin si mutin wadabaan fuula namaa, wadabaan harka namaa. Itti naadhaan siin deemu. Akka ajaa'ibaa. Shaashaan taa'ee danuu galee. Narra dhiisi. Taa'uun na gargaara. Oromiyaan kun hedduu na dhibdee barbaranaa waan sagalee onlaayinaa kana gubbaatu waa takka waan irraa quba qabullee hin jiru. Eegaa nama odeessee yaa waan takka takka yoo qabeetu taate. Aboo Oromiyaa tana wallaahi akkam siinaa jiru akka malee jiran uummanni keenyaas uummanni asittis nu jajjabeessee jira. Rabbii waan hundaa khayrii nurraa haa godhu. Magaalaa keenya keessa illee saganaa uummata Baardaarii fi kana keessatti. Aboo saatanaaw tana saatanaaw jechuu barnaa na dhibanii bar uummanni keenya kamiliyeena meeqaati isaan nooma 10 magaalaa keenya baxabbatu ani hedduun gaddee jira wallaahi hedduun ajaa'ibsiisee jira ana. Amma qeeroon teenya ta'azzirru agartee waliin gurmoonee jechuun uummata kana ofirraa dhorkuu qabnaa nuti. Beekama. Baareessuu qabna waliin baanee jechuun nuti hundi wal taanee rifachiisuu qabnaa. Ijoollee beektu hundaas itti dawwaluu qabda yaamuu qabda. Dawwaluu qofa ittiin bilbila. Oromoon furmaata argachuu qabna nuti. Nama sadiin akkamitti namni Soommanni hanqas Baardaaritti sana xalajaanii fi uummata magaalaa keessa oofanii maallaqaan bitamtoota uummata ganda keessa. Wallaahi akka malee jirraa bar uummanni Oromoo miti. Akka namni hin jirre jirraa nuti akka namni hin jirre. Ati harkaa qabda. Wallaahi akkuma si dhibdeen na dhibdee mataan na dhukkubu jira waa'ee uummata keenyaa kanarraa. Aboo gaayaanna kee kun na irraanfachiisee jira soona keetiiti. Hoboo fi samijaa fi koofiyyaan aan jette. Okay, 240 dhufa walii gala. Abshir 240 dhufa. Sasanii atiitu tiippinii qabdaan siin jee. 240. 350 sii godha. Bara ichinaa hundi galgala kana. Narra dhiisi wallaahi. Yalla salaam. Abshir. Nagayna jira dorsii kiyya. Abshir. Abshir damiina kiyya. Okay, salaam. Afaan Oromoo dubbataane ani Oromoo nagataane beekan qorannaa gadi taa'e abbaa korma keenyaa kaayi. Ijoollee dhaggeeffattaasa. Kaniidhaan kiyyaa hattichaan barbaadu jedhachiisee mi garagalche. Hayna garee namicha. Aboon agarree boo kophaan ta'e kan gaa saayiba keenyaa wajjin. Way barana nu jajjabeessite maal wallaahi nu jajjabeessite barana. Kaimee amma na wajjin amma wajjin ta'e. Mee dafi. Aboo rabbi khayrii haa godhu waan hundaa rabbiin nurraa haa laaffisu. Miciyyoonis gaana dhaammattee jirti hijaaba naa hodhi naan jettee guyyaa 2 keessatti hin barbaada naan jette. Aboo fardiin kanaa kormu deemu kaasaa. Musaafin si ammas duraan Ifi namichinis Afriikaa fi koofiyyaa fi kofoo wajjin haa hodhi naan jee ifi sitaaraa tanaas hodhuun barbaada bakka galgaluma gaayidanu qaaxiraan bula jechuudha. Asiin bula jechuudha jedhama amma. እነሱ ናቸው። ስር ሂሳቡን አከፍሎም እንደ በእናታችሁ። ኧረ ቆይ ተመለሳላችሁ። ቆይ አገኛችኋለሁ። እሺ ነፍጠኛ ሀደራ ቆይ Garuu mana ni beektamee likitti. Mana kana gubbaa gara itti ree hattuun sana. Hayyuu irratti walii mee daddarbite. Mucoonsanii kun naan jee. ፈትሽው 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 ፈትሽው። Way uummata kana amma fa'a amma akkamirraa ta'an uummata kana nu jajjabeessan wallaahi amma saayiba kiyyana jala qaban halaaxuu lafa darbanii gangalchuu ammiira kiyyaan nama sana ammaaliin godhuu danda'aman. Kana duraa sanaas na ari'atan waan inni faxaraaf nu kennatin irraa fudhan humnaan. Afaan isaanii wallaalle. Dhuftee dhaqi. Deemi. Ammaa booda deemi taa'i. Ammaa booda deemi taa'i siin jee. Wanni fadhee waa babbaduu ammaa booda. Wanni fadhee waa nagayaan dhuftee meeti amma? Nagayaan dhuftee jirtamii? Wayis jala dhufanii fi amma ol dabrii taa'i. Si jala wayi dhufanii? Wayis gaafa dha. Bineensa dura maaliif kophaa hojjettee deema? Amaaniin si godhuu danda'a kophaa tiyya. Mee kophaa tiyya maaliin si godhuu danda'a? Dukkaaninis banaa jiraati. Takkaataan Dukkaaninis banaa jira sanirraa nan kophaa tiyya amma ni dhufanii fi si jala wayi dhufanii? Ammaa booda waan takka hin to'atiniin si jaasiif hin jiraati. Ijoollee hundattis dawwalee himeetiin jira laala. Mucaa takka karaa qabeetiin ijoollee hunda irratti dawwale. Mee silkiin tiyyoo? Telefoonni kiyyoo? Laliistee ceetee silkii na gaafataa eega takka wanni takka taate booda maaliif na gaafatte? Telefoona kiyyaas fuudhanii sirnaa? Akkamii waraabessa dura na dhiistee deemte qoyati? Ana ilma Oromoo. Nuti Oromoo waliif tumsuun beenu? Een beenu. Amma moobaayila kiyyaas narraa fuudhan jechuudha mee amma? Silaa naaf yaadi takka taane moobaayila sanuu nurraan fuudhan. Maal taate isaati? Maal na dhiistee deemte qoy? Yaa. Ijoollee Oromoo. Jimmaa dhuftee? Harargee. Dhuftee turaaf ta'eetiin jira laa. Aboo dubbatu. Aboomii usmii wayina hambisanii rabbii keessa godhu. Har'a Arsiin akka malee na godhe waan. Aboomii usmii telefoona kiyya hundarraa telefoona kiyya hundarraa fuudhan. Uummanni zarafaan waliin nu dhaabee jira zarafaa. Maallaqa moobaayila maallaqa waan meeqa. Silaa takkaa nu jalaa bu'uu dadhabne. Silaa nuti Oromoon takka taane isaan akkasuma godhan. Ati maaliif na dhiistee deemta ana? Amma maal haasoftan sa? Wayii isinii himuu dhufan. Amma Jimmaa maaliif dhufte ati? Har'a guyyaanis akka sabtii ta'ee gaafatan baallama kubbaa qabnaa nu beekanii. Baallaan kubbaa jira. Allaan boru waanuma takka nu har'a likkii. Kubbaa akka taphannu boo beektaati. Ameen adii simee tokko baatee si jira. Arsiin maali gaa maal haasoftan? Arsiin aan boru kan inni dhufu soo cafaqamee ilaala irra. Boo kubbaa taphannaan duraa dhiisi gaa maaltu si cafaqe? Akka kiyya fiideen baafattu. Ati maana wajji takka hin ta'in maana wajji hin dhaabbatin. Maaltu isin tumee an badhaaftan naafuu hin galle. Aboo naftanyaa dhagaa Amaara kanaan. Kana dura akkana godhan an siif hin himne. Akka isaan kana dura na godhan. Isaan maanaan hin jeen. Silaadha dhaabbadee keessa himuu qaba gisee sana. Boo amma Uummanni ablee qaba qawwee qaba waan meeqaan deeman uummanni. Dabare takkaataan umurii siimeetii jiraan. Jimma ayyaa abshiritti aanname. Ma waa'ee kubbaa bicha haasawa. Na achitti haasawa. Boo hin deemtamu. Arsii. Arsiin baadii sigaa anaa fidee dhufaati bakka adeemu. Ayyoo wayyaa isa fideetiin dhufa adeemu. Aboo akkam gaa baallama bara xiyyaa bakka kubbaatti itti himee jiranii dhufanii isaan hundi. Abshira. Amma silkii kiyyaas narraa dhufee baraan fiiguu isinitti hima jee. Abshira. Osoo wayitanii. Manni silkii keetu akka biraa. Aboo maal nuti jira aboo tana uummata tokko dhufee deemtatti aboo akka malee na godhanii hasaaree waan maallaqa Akka adeemu rabbi si haa gargaaru. Aboo. Anaa osoo hin danda'amu. Awwa rabbi si haa gargaaru atiis. Wallahi rabbi si haa gargaaru. Akka malee jiraatu. Wala garra wala garra. Hajiru wala garra. Laga kunkummee kamisee fi walloo ilurras naaf gurii. Kun biyya jaalalaa dirree biyya gootaa shaguyyee taphatayuu kuna dardarii. Yeah. Sammaa lilli lilli ay sammaa lilli naannoo rakkoo waliin beenu sa nu ijoolleen Oromoo. Sammaa lilli lilli yeah sammaa lilli naannoo. Ispoortiin fayyaadha, ispoortiin nagayaa. አላቸው። እንደዚህ ነው ልካቸው ነገር ና ተከተለኝ። አፋጥን። ና ና ና አንተ። ኑ ኑ ኑ ኑ ኑ። ይኮራል እንዴ? ኑ አንዳችሁ ኑ። አንተ ነጭ ለባስ ና። ይኮራ ይፈልጋል ይሄ። አበው መተከሌ ኮታ ሁላችሁ ኑ ኑ ኑ ኑ ኑ። አንተ ነጭ ለባስ ና። አንተ። አይ አቦን ዱፍተኒ ኮታ ጋ ከሜዳ ውጣ። ውጣ ከሜዳ። ውጣ ውጣ አልኩህ እኮ ውጣ። ና ና ና ኑ ኑ እንዳቱ አንተ ጨመረ ና። እነሱ ፈሪ ናቸው። ፈሪ ናቸው። ፈሪ እንደሆኑስ እንደዚህ አንተዋ ፈሪ ናቸው። ሁሌ እንዲህ አንድ ላይ ከሄድን ሁሉ አንድነት የላቸውም። አንድነት የላቸውም። በጣም እንሂድ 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 እንሂድ። ይፈራል። እንሂድ በቃ አሁን እንሂድ። Haasaa kiyya. Haa dandamattee jirtaa? Maaliin dandamata? Dukkaana bira dhaqeetiin si dhabee bar dukkaanni cufaanatti ta'ee bar. Aboo uummanni nu jajjabeessee jira wallaahi rabbiin na haa fuudhu. Ayita dukkaanaadhaaf yaaddaatiin. Dandamattee dubaree ati ammaan tana. Maaliif na duuba dhaabbattan takka haa taanuu isin hin jenne? Ati amala kiyyan beektu rabbii keessa du'adhuuti. Amala ameer wanti guddaan takkummaadha. Nuti Oromoon ilaa yoomii takka hin taane qoy. An jajjabduu yoo dhufte irruma kaayuun beekaa baran. Silaa nu jahaan san takka taane nama sidin dadhabnu bara. Isaanuu akkana nun tuffatan. Mudhiin tiyyatu akkatti nu alfaa sana gartee ergamii samii tanarra. Jajjabeessanii jiran guyyaa meeqa akkanatti itti jirra. Nama sadii dhufaa sana kaasan. Aliftanii na duuba dhaabbattanii argisiisu. Maal sii goona dubaree? Harargee. Kullu abbaa boraa. Baatanii. Arsii. Baatanii. Harargee. Arsii. Akkamii jirtan? Dandamattanii. Dandamanne wallaahi. Isin maaliif na duuba dhaabbattan qoy? Ati bar jarjartee onnatteeti kophaati uummata waan gahaa nagarree kophaati itti deemta. Nama jaaban nuti isaanirra dila. Takkummaa keenya agarsiisuu qabnaa. Baafatan gaa. Silaa si jala Waliin taanu bar. Dheengadda Oromoo qabeenya tumeen dhiyoo sana qaabanii ableedhaan. Walii galu odoo bakka takka Hussein ceen dura waan goonu laallanneeti waan goonu itti maraannee dheeyna. Istee onnattee dheeyta. Maaltu walitti isin eeyyisiisu jiru isin qeerroo maali? Harroo maaltu isin mudate? Bar qindeessaa keenya akkasii miti bara. Uummata sadiitu nafxanyaa sadiin nu dhufee isaan na dhiisanii deeman gisee isaan na tuman. Takka haa taanuu hin jeen gisee naan itti deeme isaan na booda deebi'anii na tuman. Yaa Oromoo tiyya waan takka isin himu laal nuti wanni hanqa ammaa amata 150 guutuun caccabsaa tureef walta'iinsa dhabuu keenya. Yoo amma nuti walirratti tumsinee walii tokko taanee karaa deemnu cufa waliin deemnee waan daleenu cufa keessa wal gargaaraa hojii deemne wallaahi diina ni injifanna. Kanaafuu ijoolleen Oromoo bakka deemtan cufatti tokkummaa keessanii deemtanii jara akkana isin godha kanaas ilmaan nafxanyaa ijoolleen akkana isin goote waan caccabina keessan isin harkaniif. Kanaafuu isin wal taatanii tokkummaan ofirraa dhooytanii bakka ofirraa deebisuu qabdan. Sodaan takka isin keessa jiraachuu hin qabdu. Ilmaan Oromoo ijoolleen Oromoo sodaan hin beekamtu. Akkanatti aartanii mataa buuftanii taa'uurra tokkummaa keessanii kaatanii loltanii diina ofirraa deebisuu qabdan. Abbootiin teenya jaarraa abbaa gadaa Elemoo Qilxuu, Waaqoo Guutuu kana kanaan Taaddasaa Birruu isaan kun cuftinuu tokkummaadha. Osoo tokkummaa lallabatanii lubbuun isaanii dabarte. Ammaan booda firraa dhoorkuu qabdan tokkummaa keessan garsiistanii diina akkana isin godhe kana irraa kafalachuu karaa kamiin irraa kafalattan tokkummaa keessan garsiistaniitii fi unity is power jetti faranjiin wal taatanii tokkummaa keessaniin amma bakka isaan jiranii dheeyxanii irraa kafalachuu qabdan. Mee na agarsiisa tokkummaa keessan. Waan takka sodaachuu qabdanii deemtanii loluu qabdan isin mirga keessan irratti. Kanaafuu jabaadhaa. Abshir abshir. Nageetti. Laal akka reefutti jarjartee nuti maal jaan Oromoon keenya jarjara waraabessaa gaafa ciniinaa hin jarjariin bakkuma takka akka deemee waan firaan dhufu firaa deebisna. Ammaa booda bakka takka Bakka takka. rifuu qabna bishaan malee rifuu. Haa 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 haa. Tama dasa. Nufaasa manni jajjabeessu. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. ወንድም አለም ትላንቱልኝ። ትናንት ለምንድን ነው የበቃው? አንተ Kaasaan saayuu maalaffaa Oromiyaa keessa baate. Oromiyaa keessaa baasa, baasa Oromiyaa keessaa kanneen, baasi kanneen Oromiyaa keessaa. Isin akkanatti takkummaa keenya haa jabeessinu takka haa taanu. Abshir abshir. Awwatis gaadhiifa magaawwan eeguu maal Omaatii miti wallah omaatii miti sana. Naaf hin balleessu. Oromoon tokkummaa irraan tollaa bara. Tokko yoo taanu adawwiillee nurra jira. Wal haa jabeessine wal jabeessine. Gaarii. Waan hundattuu wal cinaa dhaabbachuu qabna. Waliin qabduu qabna. Tokkummaa keenya haa ibsinu. Ilmaan Oromoo jaarraa abbaa. Ilmaan Oromoo. Dubbiin dubbii haqa. Egaa kabajamtoota keenya warra viidiyoo fi waa'ee adda addaatiin nu gargaaraa turan kaameeraa nu qarrataa turan Limaafii fi Saad. Ashamaa akka fuunee daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenyaa dirree faayeen akka sappoort gootan isin gaafanna. Ashamaa harka fuunee obboleen keenya dirree baay'ee suppoortii godhaadha, laayikii godhaadha, sheer godhaadha. Suppoortii nu godhaadha. Maqaan kiyya Aamsaat footograafiin jedhama. Yoonii fi viidiyoo waan akka aruuzaatii fi footoo ajaa'iba ajaa'iba paartii beebi shaawar paartii waan barbaaddan hundaafuu nuti isiniif dalaguuf qophoofnee jirra. Nambarri kee gama jalaa link biloo achi jalaan harkattan suppoortii nu godhaa dirree baay'een keessani kan Oromoo hundaatu. Walawwalamtee walawwalamtaa bachiina weewwee nama takkaatu hafee eenyu maqaan keessa? Zubeer Naanjaanii Oroos Qaan Irraayi dirree baay'een hojii jirra amma saniifuu. Tiima takka taanee jirra. Subscribe. Jamaa takka taanee jirra, tiima takka taanee jirra, tokkummaa keenya mirkaneessinee jirra. Subscribe waan biraatu maal subscribe maal maqaan isaa? Walawwalamtee Walawwalamtee walawwalamtaa.